Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akam jirtan kabjamto dagefatot radio nural huda gabasa o defanno hirira nagaya guya harda kabanne sani diana gasani kabate diatu na abbas bin alislam guya harda magalo tadda ke satti jiram siyasa biyati ke satti mulata jiruf mummiche ministera de garu hirira kan geggefamitsaw hirira magal finfinne maskal addababay te geggefamiratti umman la kopsane dutai kan argamtaw be kamer mummiche ministera tis argamun ummata asaw godejir hirira guya harda magal finfinne ke satti geggefamiratti alella bombi da kaben namon heddun kamidamantaw be kamer odefanno jal qabratt bahen namne afrojefamu media motumma gabase tur gabas boda rajjiramen immo namne ajjefam kan hinjirre taw websamer hataw malila kofs namota midamani hospital addadda ke satti woldana majirani dibatokko ol akatai minister fayya dr amir aman full facebook isarat bexis namota midaman jiddu sadde tammo hal hama ke sakan jirantaw umbe kamer halellan kun aggami ajjecha mummiche ministera ratrawata maktay fina mota aggami kan rawatan jedamani shakkaman jiddu dubartonne lama fi dir tokkoto anna policy jal kan olantawu madden gabasaniru halella rawatan kan urdufun mummiche ministera gam televisionatin ummanni akkas gabbayuf damsa dabarsejir jijjiran bulchinsi dr abiy ahmed fidajur de garuni riyamam kan ratti ummata million allaka mutu hirmat korewan falbarbado was muslimati zirir kan rat kan argamayo taw dubbi hima kore falbarbado was muslima kan tan ustaz ahmeddin jabalis dubbis nejir bereid inshallah gaka hirire kuni tokuma nagenya galata galchu abdi motumara jigirama mulata ro kanaf fedia ka qabam mulisu sababa daddati golame sababone golame kun hundino akka hawasa tokotti nulallata nulalata akkasumas immo yero gababa keessa mummiche ministeri dr abiy gataayta kabatani yero gababa kana keessatti wannisaan mullisani wannisaan wadaasenani wannisaan godha jiranu nus akkawaasa tokkot biyye keenya gara demokiraasiitti gara jijjiiramaatti deemuudhaaf fedhiin jiruuf hawwiin jiru guddaa waan ta'eef kanarratti akka hawaasaatti waan hawaasni godhu bakka isaatti argamne nus waan nulallatuuf sagalee keenya hiriira kanatti waliin nageessisuun barbaachisa waan ta'e jiruuf nus hirmaannee jirra. Ummannis akka hirmaatu waamichas goonee turre nus hirmaanneerra. Akkuma waltajjiirratti egaa waraqaan keessummaa kabajaa kan jedhu nu qaqqabee ture. Sababa sanaan waltajjiirratti sarara duraarra teenyee argamne akkuma rakkinni sun dhalate sigaa wannuma dhageessanii nuuf hundiree dhuma turre. Guyyaa akkanaarratti bombii darbatamee bombiin dhuka'ee namni akkana miidhamuunsaas baay'ee nutti dhagahame. Kun egaa akka haala keessa jirru yoo ilaalle ergaa jabaa dabarsa. Ammas jijjiirama dhufaaru kana gareen hin feeneef akka jiranu ergasiis haala adda addaatiin ibsuudhaan yaalamaa jira. Mummichi ministeras gaafa hidhee yookaan jiboochi waraabessoota guyyaa jedhanii akkasaan dubbatanitti ammas waan deemaaru kana gareen hin barbaanne kamuu waan akkanaa gochuu akka danda'u hawaasaaf hubachiisa kenna. Kanaafuu jijjiirama dhufaaru kun ummanni kun hundinuu haala kanaan magaalaa Finfinnee qofas miti Gondar irratti Dabra Marqoomsittis naannoo biraattis godhamuuf akka deemu nama quba qabna. Ummanni kun hundi jijjiirama kana fedhiidhaan duukaa dhaabbatee eega sagalee isaa dhageessise. Jijjiirama dhufaaru kana eegee abdiin waan irratti abdii godhate sana abdii isaa sana galmaan akka isaaf gahu hojiin akka hunda keenya bira jirus waan mul'isu jechuudha. Wanne narraa argame gareen kana hojjetaa rugaa eenyuyyuu haa ta'u wanni kun hojiinsaa hojii balaaleffatamuu qabuuf hojii namoonni waan akkanaa dalagan eenyurraayyuu haa ta'anu gara seeraatti dhiyaachuun ummannis ifatti waan ta'aa jiru kan barachuunis baruunis isarraa eegamaa baay'ee nutti dhagahameera akka hawaasa tokkotti. Maashaallah ustaaz keenya jazaakallaa kheeran. Immee akkuma beekamu haasawu muummichi ministeraallee dhageenyee jirra. Ka tokkummaatti gara uummata tokkummaa yaamuu amantii hooggantoota amantii ilaalchisee waan hedduu jedhee jira. Dhaamsa hedduu dabarsee jira. Mee dhaamsa kana hoo akkamitti ilaaltan? Jazaakallaa kheeran. Egaa nu akka dhugaatti ilaallee wanni ergaan har'a dabarfatame hundi isaa waan nu deeggarru. Ergaa akka ilaalle jechuudha. Kun hundinu waan barbaachisaadhaaf waan nuuf hawwinu ta'e jenne kun akka nuuf waan guddaadha jennee fudhanna. Majlisa dabalatee waa'ee tokkummaa biyyaa, waa'ee hawaasaa, waa'ee hundumaa waan daddabarfate hundisaatu waan itti gammannuuf waan itti
hojira akka oolu itti barbaannu. Majlis irratti haa ta'u abbootiin amantaa sababa wal qoodanii rakkina uumuus haa ta'u waayee sababa adda addaatiin hattummaa naannoo amantaa keessatti jirus balaaleffatanii uummannis akka balaaleffatus haa ta'u manni amantaas uummata gaarii akka inni oomishu irrattis hojjechuu irratti waan akkasii irratti ergaan daddabarsan gaggaariidhuma. Rabbiin kan dhugaa godhee galmaan nuuf agahuun jedha. Inshaallah dhaamsa hawaas muslimaati dabarfattan yoo qabaattan amma jijjiiram jiru kan irratti koree bakka buutanii jechuudha. Akka hawaasaatti egaa namoonni haala adda addaa irratti har'as namoonni miidhaman jiru. Akkasumas immoo wanni jalqabamaa jiru kun akka gaaffiittis gaaffii hawaasa muslimaa deebisuuttis haa ta'u wanni deebi'ee hin jiru. Garuu haala amma mootummaan himaa jirurraa muummichi ministeerii waan dubbataniirra waan abdii namaa kennisiisu hedduutu jijjiira. Kana akka dudubbeetti deebi'ee waan kaleessa turre takka hin argamneef akka hawaasaatti of eeggannoodhaan hawaasni keenya diini isaatiif jecha eenyummaa isaatiif jecha waan barbaachisaa ta'e koree duukaa dhaabbatee tokkummaadhaan akka furmaan ni argamu irratti waliin hojjechuu qabna. Waan kunis akka dudubbeetti hin deebine hojjechuun nurraa eegama jechuudha. Kanuman dabarsa. Hayyee ustaaz jazaakallaa keedhan rabbiin umri keessan nu haa dheeressu. Aminaam inshaallah shukran. Haaluma wal fakkaatuun magaal dasee magaal gondariittis hiriirri deeggarsaa kun kan geggeeffame yoo ta'u hiriirri kun nagayaan kan xumuram ta'u namni magaal gondar irraa dubbisnes nuuf himee jira. Karaa nagaadhaan uummanni magaalaa wanni itti ba'ee ture addabaabaa irratti ammooda wanni sappoortii abiyyiidhaaf sanumaaf ba'anii amma garuu karaa nagaatiin xumurame. Uummanni egaa kunis hawaan achi keessa waa ibsatu sunuma jira. Kunis wanni dhaaf beenii jira garuu wanni takka wanni godhame jiru karuma nagaatiin xumurame.